qawween akkuma beekamutti gaa nama ajjeesuun ala hojiin qabu waan ta'eef namni immoo sodaa qawween qabu yoo jedhe du'an sodaadhu dhaabbitti du'uu manna yoon du'es lafan siileessu namnu du'an qatuun jiru beekta. Gurraacha Afrikaa goota aartiif hiikaa abbaa maayikiiti haceen koo mul'istuu gaaf gaddaaf gammachuu eenyummaa biyyaati. Gurbaa akka feerroo gurbaa bara qeerroo kaatoo akka simbiraa jabduu akka sibiilaa. Hacee abbaa obii hacee abbaa milkii hacee warra amboo hacee ilmondeessaa haramee akkam taatee maaltu si fudhate koodiiwwan kee keessa. Dhaloonnatti duuteef akkas hin daganne imimmaan siif roobe nurraa hin haqamne. Obsa kee dadhabne garaan nu mooga'ee akka kee kaleessaan asiif achi fiigaa. Jirtu ijoolleen Gojjam jirtu Gojjam Matakkal jirtu ijoolleen Raayyaa jirtu Raayyaa Raayituu jirtu ijoolleen Walloo jirtu Walloo Kamisee jirtu. Eentu nun jedhame halkanii fi guyyaa osoo Oromoo jettuu asiif achi fiigaa. Oromoo koo abbaa daalee abbaa shaanqoo abbaa daamaa jechaa utuu leellistuu hacee koo dhiira koo seente afaan bulguu. Dirreen ati kalee seelatti hojjatte nutti qaawwee hafe meetirees hin garre koodiiwwan kee keessa ilaallees dhabne. Bakka oolmaa gootaa gooba dubbii dhiiraa kalee keessaan hafne. Fuulduraa mul'atta fuullettachi baatee geerartee dhiichistee gootummaa Oromoo addunyaa barsiiste. Bakka ati dhaabbattee rasaasa faccistu bakki kee kaleessa Oromoo boonsitee diina immoo boochiftu har'a immoo bareedu ati keessa hin jirtu. Eenyutu akka kee geeraree bookkisaa eenyutu akka kee sagalee Oromoo addunyaa mul'isa. Dhiirri akka keetii kan fagoo mul'atu kan Oromoo boonsu nutti himee eenyu. Oromoo irraa dhufee eenyu kan gaaf biyyaa akka baalchaa isaa fuuldurreedhaan mul'atu. Hacee gaafa dhiirraa hacee gaafa biyyaa hacee gaafa gootaa hacee gaafa lolaa. Ati boqottullee dhaamsa kee kaleessaa yaadannoo godhanna. Sabaaf do'e kalee utuu farsituu lubbuu bilii qabaatuuf maafan godhanaan na'a. Saba koo falmee du'een taaddasaa birruu ta'a. Saba koo falmee du'een laggasaa wagii ta'a. Jettee too gaddituuf atis biraan hafne bakka jarri jirtu. Maal godhan silattuu lubbuun du'an haftu. Ati biyyaaf duute du'a seenaa qabdu. Du'a keen maraannee hurriin maramus kaayyoo ati kufteef takka irraan hafnu. Gumaa keen baafannaa. Barri oolee bulusan dhura biyyaatti siidaa keen dhaabanna. Kalee gaafa Oromoo waliigaltee hin qabne waa'ee tokkummaatu gaafa namni gariin quba isii hin qabne. Tokkummaa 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 yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Waliigalteen dhibee maaliif wal cabsina tokkummaa jabeessaa jettee nutti himte. Gaafa nuti hin beeknes dubbiin kun nama hedduu dura dursitee siif galte. Abshaala ganamaan sammuun isaa qarame ija Oromoo taatee rakkoo saba keenyaa daftee nuuf agarte. Gaafa Oromoon cimee impaayira dharaa luka tokkoon dhaabe gaafa qeerroon iyyee iyya isaa dabarsee ibiddi warraaqsaa bakka hunda faca'e. Jirra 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 bullee barii arguuf. Jettee amileetti laannaan dargaggeessa Oromoo hojii isaan gammade. Ekeree takeekaa ammas biraan hafne gaaf barkumee sodaaf keessa gattee artistoota jiran hunda keessa kaatee si qofa addatte kan seenaa hojjate lubbuu takkittii kee qomoorraan qusanne. Kaafadhu farda keelloli 4 kiiloof situ aane. Kaafadhu farda keelloli 4 kiiloof situ aane. Kaafadhu bulloo keelloli 4 kiiloof situ aane. Kaafadhu eeboo keelloli 4 kiiloof situ aane. Kaafadhu mancaa keelloli. Duuduu jettee jiraadhus jiraadheen asiif achi fiigaa akka waan maraattee gubaa garaa keetii kan garaa keenyaate keessa keetii baaste. Geerartee dhiichistee galma waliin buustee qalbii hunda keenyaa gammachuudhaan jiste.
Doorsisaa fi roorroon fedhe jiraatullee diina keenya sodaa akka of duuban laalle situu nu barsiise. Doorsisa alagaaf waan dubbachuuf feenu akka dhisnee hin teenye. Hin jirta har'allee qaamaan boqottullee doone hojiin kee oggoo si yaadanna seenaa kee ol kennee dhaloota dhaalfanna. Sirboonni kee hedduun kan egeree himu dubbattee himteerta gaafa galmaa sanuu akka Oromoon lolee araakiloo seenu. Dubbiin kees dhugoomee guyyaa gaafa sanaan hunduu gammanne gammachuun machoofnee richiitiif rasaasa samitti ol kaafnee dhukaasuu jalqabne. Garuu maal godharree torbaan lakkaawachaa dubbiin karaa maqee. Akka Oromoon kee addunyaa tolba'ee biiftuu ta'ee ifu halkan takkan rafne aggaammiiwwan du'aa hedduu jala tartee yeroo hin eegamne lubbuun kee dabarte. Ati goota yoomuu kasabni hin daganne laphee Oromootaa keessatti awwaalamte. Duuti haaraa miti durumaanuu turtee duuti keef eebbisaa keessa keenyaan baddu godaannisa taateen keessatti hafte. Maaloo yaa hacee koo otoo nu jaallattu Oromoo koo jettee otoo nu dhaadattu eenyutti nu dhiistee keetii immoo falattee otoo si abdannu ija keenya taatee otoo sin agarru maaliif kichuu jette onnee miiloonotaa keessatti biqiltee kophaa kee miliqxee maaliif nurraa lixxe. Yaa Waaqni maali makkinee maali badiin keenya kan qeen Oromoo bara dhufaa dabraa qee bu'aa taate. Hayyuun qaroo sabaa kan biyyi eeggatu bubbuluu dadhabe dacheen Itoophiyaa gootota Oromoo boqonnaa dhoowwatte. Hacee koo dhiira gaafa biyyaa atiin beektu hundumaa bishaan baardelle na joollise karaa gaafa gootuun beekanii gaafa gootuun beekanii. Lubbuun irraa biliqee joollise karaa gaafa dootuun beekanii gaafa dootuun beekanii itti gaafa dootuun beekanii. Jetteetu sirbite kanumaaf siin jedhaate giree beektaa lubbuun irraa biliqee gaaf baatu entu beeka. Erga immoo boqattee boolla nagaa ciisi dhaamsa keenyas gahee nurraa hin dagatin artistoota Oromoo kaleessa akka kee diinotaan numaniif. Eebbisaa addunyaa Yoosef Gammachuufaa Usmaayoo Muusaa fi Daadhii Galaanillee Abdullaahii Arsiif Mustafaa Harawwee Awwakar Muusaaf Kutattuu Maaramee hunduma isaaniitu naga keenya gahiin ashamaa jedhimee. Gootota kaanillee nurraa hin dagatin Taaddasaa Birruufaa Ilimoo Qilxuullee Waaqoo Guutuutii fi Jaarraa Abbaa Gadaa Baaroo Tumsaatii fi Hayilee Fidaallee. Leenjisoo Diigaa fi Kakka Roobaa Buttaa Mustafaa Huseenii fi Kakka Bakar Waaree dhaamsaan sirrakkisaa hunduma isaaniitu dhaamsatti hin gahime. Baqqalaa Dawaanoof Nadhii Gammadaallee goota sirraa dhabnee du'aa fi jiruusaa wallaallee teenyallee akka tasaa tarii yoo achitti argiteef tokko hin hambisin naganaa jedhiimme. Hacee koo kutattuu dhiira sodaan beekne otoo wal jaallannuu sakaallaa du'aatiin gargar baanee teenye. Yeroo biyyaa baatee biyya ormaa turtees Oromoota achi jiran hedduu walitti qabdee koonsartii qopheessuun artistoota Oromoo biyya ormaa jiran hirmaachisaa turte. Ilmaan Oromootaa biyya san jiranis otoo sirraan hafne dhiiraa fi dubartiin jaarsaa fi jaartilleen si wajjin naannawee si wajjin raatawe. Akka aadaa keenya addunyaan barutti istaayila isaatiin asiif achi fiigee daawwattoota isaallee afaan qabachiise. Oromoo koo jedhee galma walitti buusee Faranjiif Chaayinaa Arabaaf Afrikaa afaan qabachiise. Hacaaluu Hundeessaa aadaaf afaan keenya addunyaa barsiise. Guyyaa ayyaanaa immoo isa injifannoo lola Adawaatti dargaggoota Oromoo hedduu isaanii yaaftee fardaan sakarsiisaa Amboon irraa kaaftee Finfinnee galchite. Gootota Oromoo Adawaa irratti injifannoo fidde kan loltee lolchiistee Faranjii boochiste. Maqaa isaanii yaamtee kabeekuuf kan beekne sabaa fi sablammii hundumaa barsiiste. Miira gaafa sanaa sirraayyuu argine. Ka'een abdiisaa kaasaa isa macarraa ka'ee. Ka'een abdiisaa kaasaa isa wallaggaa ka'ee isa macarraa ka'ee. Diina biyya weerarte haleelee bakkaan ka'ee.
Jabina biyya weerarte haleele bakkaan ga'e gaafa faranjiin qabdeessuuf taanaan jalaa ba'e maaliif anfaarsuu dida qooda isaa tanda ta'e baddaaloo minurrumaa kaangeen hinnattu latte jedhanii kan jiruuf barri darbee kan du'etta duudhiite jedhanii Oromoo seenaa keenya himannu malee ormi nuuni muugin du'a malee maaloo farda siidaa taniin siidaa dabalee sooree jettee seenaa awwaalame qottee lafaa baastee keetii immoo buqattee bulgoo afaan seentee dubbii kee gaabsanan waa hedduu dubbatte osoo lubbuun jirru baga nu dhaqqabdee nutti as darbatte erga immoo buqatte maal godhan silattu walaluun kun anaaf yaadannoo kee taatu. Hogganaalee xiyyaa farda siidaa katanii siidaa dabalee suurii hogganaalee xiyyaa erga nu daangeessanii barri ture buutulee.